Nama halas ati namni dhalaan bareedduu kana waan bareedduu kana taate. Sigale as magaa. Maali uffata dhuftanii uffata jalaa guuruun booda distii fi kitili guuruu deemtanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ashama harka fuunee hordoftoonni keenya kaasin nu daawwattan hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabaadha isiniin jecha. Hattuu qabaa, hattuu qabaa, hattuu qabaa, hattuu qabaa. Wallahi waan ajaa'ibaati. Yaa? Hayi, soo waan ajaa'ibaa argu jirraa qaba. Dhuguma rabbii dubbachuudhaaf. Lakki amma ni maraate jenna moo fayyaa? Ni maraate moo fayyaa Ibraahim? Ha? Lakki yoo dhiiratee yoo fayyaa qabaate magaalaa dhagee kunoo laal. Wardaa jaartii tiyya ta lamadaa yookaan qaadhimaa tiyya ta lamadaa. Ha? Akkanattiin Taayiwaan geessee. Ha? Uffata babbareedaa akkana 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 kana laal itti bitu jira laal. Ha? Shuf. Ha? Hinaaf ilaal. Abayaa akkanaa bitee fi maal akkanaa bitee fi maal akkasii bitee fi jee silaa. Osoo dhiira taate magaalaa waa geessitee ittiin bitin. Magaalaa geessitee itti bibbituu qabda turte. Garuu fiddee mana uffata sii mana isii duubaa seentanii uffata sii fuutanii yeroo uffattan akkam jechuudha. Waay ajaa'iba ajaa'iba. Lakki isiinoo isiin. Mee fakkeenyaaf Ibraahim haa isii aarsuudhaaf yookaan warda aarsuudhaaf haa guuree uffisu isin otoo uffattu. Aboon kana fedhutiti. Magaalaa na geessi. Dhuguma sana yoo na jaalatte. Magaalaa na geessi jechuu ni qabdi moo sanuma fillan laalteeti uffattee fira deemti. Ajaa'ibaati yoo. Waan wanni arginuu fi wanni dhageenyu yeroo ammaa kana sooshaal miidiyaa irratti wanni agarru wanni deemu wantoota sammuun namaa fudhanne tagartee ilmi namaa hin yaadne tokkodhaatu deemu jira jechuudha yeroo ammaan tana. Mee amma fakkeenyaaf bakka kanatti hayi dhuguma rabbiitti Ibraahimii eega fuudhuun irraan oolin maaliif magaalaan geessin? Magaalaa geessee uffata babbareedaa, uffata shaajee, uffata maal jee mitiyyoo bareedduu tiyya maal tiyya jechuun tu jira. Hayi magaalaa geessee babbareechuu uffata babbareedaa sana itti bitee akkasitti magaalaa geessee wardaa hin hafsu yookaan hasii dhufee fuudhee kanaafuu wardaadhaan maal jennaan kalas uffata maaliif jennaan uummanni bakka deemu qabu jechuun bakka sirraa dhaqu dhabaa fi amma namni sitti ol deemee uffata kee keetuma gartee si jalaa fuudhanii uffatu jiranii kanaafuu ati qabaatteeti si jalaa fuudhan qabaatteeti fuudhee uffisee jechuudha. Kanaafuu ati namni gartee uffata kee fuudhee yoo uffates yoo sadaqanni attees si deema ajiriin laal si deemaa jechuudha si galee kanaafuu haa uffattu irra jiraatteeti ati qabaatteeti dhufanii si'atan nama qabu hatuun rakkoo miti ni qabdaayii si'atan jechuudha ni qabdaayii si jalaa fuudhanii uffatan jechuudha. Kunoo akkana goonee si jalaa fuunee kunoo uffata ati Ibraahim taa'ee dubbirra Ibraahim akka kun sirrii miti jechuun osuma deemuu nama ajaa'ibsu jira irraa haasa'ullee nama dhiba akka jennee dubbannullee dhugaa rabbii ani gaduun kunne ani dhugaa rabbii gaduun kunne kadaan akkuma argitan achi akkana achi gama gamana akkana wixxira jechuu jira wixxifachuu jira rakkate jechuu rakkate. Tanumaa tana gidduu eessa kute biiniin tokko eessa kute biiniin tokko garree hin dubbatu moo akkuma gaafa kaanii ani gartee waa'ee isaanii keessan seenu jeetti keessaa kute moo eessa kute laata? Ogguun bilbilu kaa jechuun adaamuma jira guyyaan biraa dhufe adaamatti dhiisee biraa dhufe eessa kute hin jiru biratti illee nagarree laata maaliif moo harkuma keessaa fudhatee keessaa bee maaliif jechuun amma kaa saayibaas nis ture biyya sana wajji turanii si rakkoo meeqa waliin dabarsaatis turanii ammallee mana kanatti illee namni gartee fidee mana kanatti illee akka galtu namni gartee akka galu godhe isa mana kanatti illee akka galu namni godhe isa jechuudha biinidha eessa jiraree rakkoon tun mooraa isaa keessa deemu jirti mooraa inni kireesse keessa deemu jirti mooraa inni keessa jiru keessatti wanni kun deemaa jirti dubbiin tun akkana cal jettee ilaaluun sini baasaa kuni dhaamsa gartee biinidhaati jechuudha. Sini baasaa eessa jirta? Ol baatee waan kana rakkoo tana laaluu qabda kaayoo kana walitti dhiiftee booda jechuun amma warrummaan gandaatu dubbiin hogguu jabaattee isiinus ammaa irra obboleessii dubbisaa turte. Kanaaf yoo ka dhufan taate dubbiin ni jajjabaatti jechuudha. Maaliif hawaasni gandaa hogguu dhufe jechuudha. Dubbiin. Laaftuu akka ammaa kan laaltan kanaa miti. Kanaafuu Biiniin waan kana dhaabbatee laaluu hin qabu. Dhaabbate jidduu bu'ee waan kana laaluu qaba. Yoo immoo rakkoon kan jiraatu taate rakkoo jiru yaa'u ifa godhuu danda'uu qaba jechuudha. Maaliif saahibaas wajji turanis wajji ammas mooraa sanatti sababa isaatti iyyuu asittuu galan jechuudha. Kun kana kadaan kophaasaa olii fiigee achi fiigee as fiigee jidduutti gartee kan rakkachaa jirudha. Kan harkarraa agarraa jiru jechuudha akkuma waliinuu arkaa jirru kana. Kanaaf dubbiin Abiraahim guyyaarraa guyyatti waan gartee namatti tolu osoo hin taane waan fokkisaadha jechuun dhugaa rabbii dubbachuudhaafi hedduu hedduu takka. Nama jeequu dhiisanii jireenya isaanii jiraachuu kalaas amma gabaabdumatti mana dhufanii mana deddeebi'anii takka uleen takka ammoo uffata jalaa guuruudhaan borommaa mumkin darsa biraatu ni guuran jechuudha distii fi markajaa fuudhanii akkasii bakka biraa galfatanii wallee laa hin ta'u wanni akkanaa. Isis akka jirtu dhiisanii wardaas maatii sii keessa ijoollee sii keessa nagayaan haa jiraattu dhiisanii isaanis qabatanii jechuudha. Kallattii isaanii qabatanii fadhan waliin baduu fadhan mana qabaata mana kireeffatanii jireenya isaanii oofachuu bas maal nama jeequun maa barbaachise? Nama jeequun maa barbaachise? Manatti ol deddeebi'anii nama jeequun maa barbaachise? Nagaya maan kenneef nagaya? Abiraahim nagaya kenniif taa'i dubbii tanarraa taa'i nagaya kenniifi wardaanis nagayaan maatii sii keessa haa teessu. Atis ta muka ta gartee hojii deemu jirtu tanaa wajjin feetu muka seen feetu mana kireeffadhu kara feete akka feetetti. Dhuftee nama jeequu dhiisi. Dhuftee bultii nama mana hin jeeqin. Ijoolleen tee nagayaan sirraa teessu. Ijoollee tee keessa nagayaan si haa teessu. Baabaa kiyya. Haya amma fakkeenyaaf yoo ijoollee tana sirra ganitee deemte akkam taataati? Akkam taataa? Isiin ammaan tana akkana si jaalattu kun si kophaa jiru si jaalatti bara. Ati kophaa jiru si jaalatti. Garuu gaafa ati ijoollee ishee sirra ganneetee yoo deemte ijoollee tana facaaftee yoo isiin deemte ijoollee tanaa wajjin akkas hin jaalanne qofa beeka. Ijoollee tanaa wajjin abadan gonkuma sin jaalattu. Si galee kana hubachuu qabda fageessitee fageessitee waan kana ilaaluu qabda. Waan amma lallaaftuu amma kanatti dhudhufu kana kana deddeemu kana osoo hin taane fageessi ilaali. Fageessi ilaali. Ilmaan keetiif bakka laali. Si galee miti. Arraan tana isiin yoo ijoollee sirra gannee deemte bar nam tokko deebitee bar nam takkatti. Si galee mataa isiitii fi mataa isii qofa. Bakka feete akka feetettis deemtee jiraachuu ni dandeessi jechuudha. Si galee immoo akkana jeequmsa kana uumtee ati if jeeytee nama jeeytee hawaasa jeeytee nama guutuu jeequu jirta billaalee. Maali akka kun maaf barbaachise? Maaliif barbaachise? Ni fuutaa? Wal jaalattanii? Wal fuutanii? Achi bahaa kanas nagaya namaa kannaa nama jiru kanaaf nagaya kannaa mana ganamuu dhuftanii mana ganamuu hin jeeqinaa. Maali uffata dhuftanii uffata jalaa guuruun booda distii fi kitili guuruu deemtanii iftaa jiraadhaa kalaas achi deemaa. Ilmaan siitii wajjin haa teessu si nagayaan kalaas mana sii keessa ilmaan sii keessa teessee ilmaan sii haa guddiftee ilmaan sii barsiistu. Jeequmsa dila kana dhiisidha amma dhiisi. Hin tolu hin deemu achi deemuu didee dhugaa. Kanaaf ajandaan kun laa dubbiin tuni dhaabbachuu qabdi. Dubbiin ammaa ati oofuu jirtu kun dhaabbachuu qabdidha. Kun dhaamsaa. Kanaaf dubbii teenya tanaas laali dhageeffadhu. Si jedhee nuti immoo dhugaa rabbi immoo guyyaa lama waa'uma kee gartee ammaan tana gartee haareetti irra deebinee gartee dubbachuun sheemidha jechuun namaa jibbisiisa jechuu barbaanne. Kanaaf waan akkanaa irraa osoo dhaabbattee gaariidha. Mataa keetiif, maatii keetiif, ilmaan keetiif, warra keetiif waan kana guutumatti osoo keessaa baatee riilaaks gootee jireenya yoo barbaachisaa ta'e kaleessaas dhaabne turre. Si galee namni lamaa sadiis mumkin yoo danda'e fuudhuu ni danda'a. Mirga jechuun dandeenyaan kalaas. Kanaafuu fuddeemi namaan hin jeeqini manas kireeffadhu kophaa achi ba'ee jiran kophaa ba'iitii jireenya kee oofadhu isinis jireenya mataa isii haa oofattudha. Bahi keessaa rakkoo akkanaa deddeebistee oofu kana dhiisis hin jennu. Kuni dhaamsa keenya guyyaarraa waan haariyaan nutti gadi hin dhufin. Guyyaarraa waan haariyaa jechuun waan sammuu nama tasgabbeessuufiti. Waan sammuu nama jeequ osoo hin taane waan sammuu nama tasgabbeessu haasawa nagayaa bultii nagayaa jaaraa kootu. Hawaasa kana hawaasa taa'i dubbiirraa taa'i dubbiin tun gartee. Siif gaarii miti, maatii keetiif gaarii miti, ijoollee keetiif gaarii miti. Nuti waan kana siin hin barbaannu. Si galee siin hin barbaannu. Waan kana dhiisuu qabda, dhiisuu qabda. Abrahaam, dhiisuu qabda. Dhageessee? Kanaafuu hanga sagantaa biraatti walitti deebinutti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.